Nagaa fayyaa jirtu maatiiwwan kiyya? Nagaa fayyaa, wallaahi alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isin akkam jirtan? Wallaahi an nagaa jira, fayyaa jira. Har'a maal qabatte jette, maal qabattee dhufte jechuun keessanii dhoolu. Wanni an har'a qabadheetiin dhufe wanni baay'isee baay'isee keessa namaa nama tuqu, waan keessa namaa nama madeessu. Wallaahi maal isiniif fakkaate? Mucattii wayiiti Su'uudii waggaa 13 teetteetiin galte. Waggaa 13 teetteetiin galteetiin isa umaatiif bakka achitti hin deebi'u jetteetiin isa umaatiif galte. Ijoollee sadii qabdi. Ijoollee sadii qabdi, waggaa 13 teetteetiin galte. Innaa mucattiin wallahi baay'ee cimtu, achitti illee makiinaa hammaamaa kana lama qaba jette. Innaa mucattiin Hadaamarraa mana qabdi, Asallarraa mana qabdi, Shaashirraa mana qabdi. Jechuun mucattiin baay'ee haaftaame, jaarsillee isillee iqaamaan hojjetan. Innaa waan akkanaa kanaa waan badaa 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 tokkotti isii qunnama. Gaafa galtu nagaumaan galtee, meeshaa ofii guurrattee nagaumaan galte. Innaa amma jaarsi isii immoo kaargoon wanni isiin barbaaddu hin jiraa mitiire? Amma nu yoo qabeenya harkaa qabaanne, beektani, meeshaa mana Arabaatitti argaa turre san hin hawwinu. Sirritti hawwina, beektani, hunduma keenya kun isii bichaa miti. Odoo qaaqimii nu kutte hin hawwina. Amma maal gootee? Meeshaa kana jechuun meeshaa bakka hin jiraa miti, elektirooniksii wanni adda addaa original ka achii dhufu silaa isaa jaarsi bakka wanna hundaa, wanta barbaachisu hunda achii kaargoo ergaafi. Kaargoo ergeefi jennaan kaargoo baafa'a jettee asii Finfinnee deemti. Yoo Finfinnee deemtee kan jettu obboleessa jaarsa isii waliin deemti. Obboleessa jaarsa isii waliin hoo deemtu maal isinitti fakkaata? Wallaahi of eeggannoo takka hin goone. Of eeggannoo illee bar rabbi sababa illee dalagaa ja'a beekte. Beektanii maal isiniif fakkaate? Mucattiin tana harki isii warqii, mormi isii warqii, gurri isii warqii, funyaan isii warqii. Innaa warri Finfinnee hoo gurra bar maqasiin namarraa oofa. Bari wallaahi jiruun keessa jiru baay'ee ulfaattu, bar baay'ee ulfaattu. Hattuun Finfinnee immoo dubartii, dhiirri odoo nama hattee wayya, dubartiin nama hata. Amma isillee akkana gooteetiin hin jette, abaayaa go'attee, niqaaba go'attee, ajjabattee, maal jetteetiin isin waliin salfiitti seente. Akkuma waan malaa manaa wajjin baate hin beeku, wallaahi naa galuu hin dandeenye. Achuma salfi irratti namni dadhabellee taa'ullee hin jira, haasa'ullee hin jira, yoo ka sa'aatii yeroo misaa cufanillee hin jira mitiiree. Ittuma maxxante. Egaa isiin argite warqii kana irratti. Moobaayilii hayilanyaa isiin qabatte kana argite. Isiin bakka ittuma maxxante. Itti maxxanteetiin hin jennaan mee onnoo haa jettu. Amma walumaan taa'anii haasaanii haasofneetiin hin jenne jette kaa isiman natti hima. Yoo haasofneetiin hin jennu amma mee iddoo wayii deemnetti amma hin jiraa mitiiree, namni hammaa mallee maalillee hin deemna namaan jechuu jira. Oma tana na fuutee deemte, waan naan tuyxeen hin beeku, bakka wayii intin na deemte jette. An haga narraa galeetiin hin jedhe san bakka san beeka malee haga karaa deemu mara of hin beeku, bakkee sanillee waan hin beeku jette. Sholoqoo wayii keessa na seensifte jette. Achi ka jette mana wayii na seensifte, mana onaa wayii sanii achitti warqii narraa yaafattee jette, qarshii narraa baafattee jette, wanna hunda moobaayilii narraa guurattee jette, ani wanna tokko of hin beeku jette. Macarrashaa gizee waan isiin na goote jette. Wanni isiin hoosan na goote marti amma of beena akka abjuuti kun akkanatti of duratti ilaala jette, akka nama TV ilaaluti. Amma maal na gootette? Macarrashaan qubee qubeellan tun hin jirtiimi naa bahuu fi didde jette. Hin beeka kaa, coraan namaa kun haguma fe'e soo du'e ma beeka. Harkistee harkistee bahuu fi didde, akkuma goote goote macarrashaan akka isiin itti baafatte moochi. Harki kun jette yoo an of beeku ila na iitee waan biraan na fakkaata jette. Amma hin jettee akka taate taate firiin ofitti hin deemte kaa, rabbi illee immoo namoonni hin jira. Isiin yeroo biyya san teettu san waggaa 13 teette, ijoollee sadi deetteetiin asitti ergatte. Ijoolleen kun faamilii isii bira, kun faamilii isaa bira. Amma isiin gahee jetteetiin ijoollee tana barsiifa'a jetteetiin hin galte. Isiin galteetiin jennaaniin kaa yaa odda galte reefu ji'a 4. Amma kaa hin jiraa mitiree, namni fe'iin kenna baay'ee. Innaa fe'ii kana ka namaa guutu rabbu tokkocha, homaa nu guuttanneetiin hin dandeenye. Amma osuma akkanatti olii galeettu amma isiinii mana iddoo tokko sirreessitee, kiraa hunduu kiraa jira, mana iddoo tokko kiraayii keessaa baaftee sirreessiteetiin magaala takkatti galuuf taati. Ijoolleellee bakka tokko walii qabdeetiin, barumsi reefuma eegalee mitiiree, barumsa kanallee bakka ijoollee mana baru gara magaalaa xixiqqoorraa gara magaalaa guddootitti fuuteetiin timirtii seensisettee haala mijeessa jettee hin jiraa mitiiree? Namni hoo qabeenya qabaate bara hunda itti fakkaata. Amma hoo isiin kana gooteetiin jettu mullu cirraa goote. Haguma turte turte, haguma turte turteetiniin amma obboleessi jaarsa isii soqee soqee abe gara gara dawwaleetiniin namni marti shibbiraa. Amma hoo akkas ta'eetiniin jiru, amma hoo akka taate taatee silkiin nama tokkoo mataa isii keessa ofinna yoo namaan naa bilbila jetteetiniin bilbilanii iddoo akkana jira, maal taate, akkana akkana akkana. Innaa nu dubbatteetu hin dandeettu. Haguu afaanuma sadii afur haasofte jedhan. Achiin bakkee illee hin beektu, namummaan silkii bilbileef suni bakka akkana jirti jedhanii bakka akkasiitii fuudhanii hakimii seensisanii, kaargolleen hafe kaa'amu. Hakimii seensisanii, hakimii seenteetiin hin jettee wanna takka of hin beektu. Carqii taate isin hin jedha, carqii. Amma isiin wanta biraa barbaaddatee miti. Isiin qabeenya guddaa qabda funyaan garuu jette. Nasiyaa aamaa namni takkaa lama narraa haa baratu jette. Namni takkaa lama. Namni takka warri as dhufullee jette. Warri kaargoo fudhatuu deemullee namnummaan takkaa lama narraa hoo barate, nama takkaa lama ofii aamsi kun hoo naa gahe anaaf ajiri guddaa jette. Ka an ta'e kun, ka amma ufeetiniin akka TV ija dura na deemu kun akka isin hin isin dhaqqabanne jette. Takka jette, lammaffaa jette. Du'aayi naa go'aa jette. Ijoollee matiyya tana haa jiraadhu, du'aayi manaa go'aa, du'aayi naa go'aa jette. Du'aayi isinirra barbaada jette. Du'aayi naa go'aa, amantama qabdan maraanuu du'aayi naa go'aa, du'aayi na barbaachisaa. Amma hin dhukkubaa, hin ciiftii jechuun koo argitanii kun amma wanti taate sun hundi yoo amma akka jettu kan ija isii fuuldura deemu yookiin wanta badatu jira yookiin manni onaa ka isiin seente sanuu wanni isiin odda alatte wanna akkanaa hin beekne wayiitii, wanna nama jibbisiisu. Abjuu badaayyuu hoo arganiitiin hin jedhan, of jibbanii miti guys? Abjuu badaa hoo argan bar namni of jibba. Innaa bakka mucattiin bakka like mental, akka mental ta'u ti Rabbiin guddaan jette fayyama naa haa kennu. Duniyaa ta dura naa kenne, alhamdulillah rabbil aalamiin, gahaa. Fayyama kiyyaa du'aa manaa go'aa, du'aayi naa go'aa. Ijoollee biyya arabaa tarakkoo bal'oo akka anaa keessa dabartan du'aayi naa go'aa jettee. Ani suuraa kiyyallee akka namni asirra na argu hin barbaadu jette. Ni olillee bahuu hin barbaadu jette. Rabbi ijoollee tiyyaa na haa oolchu jette. Innaa waan akkanaati, obboleeyyan tiyya, akkuma isiin jette Rabbi wanna hamtuu nurraa haa qabu. Rabbi wanna hamtuu achuma nurraa haa tiisu. Wallaahi quduraa ofiitiin Rabbiin guddaan achumatti wanna nuun taane nurraa haa tiisu. Rabbi nurraa haa qabu. Taanii qadaruma Rabbiiti, sababa immoo dalaguun dirqama kennaa. Innaa Rabbi isin haa tiisu. Rabbi isin waliin haa ta'u. Baay'ee ulfaataa. Innaa waan akkanaa kanaa kanuma nasiyaa naa dabarsitte. Jaarsi kiyya hin azaneette. Bakka odoo galu iyyuu baatte. Ani immoo ijoollee tanaa hoggaa kana dheeraa ijoollee nu nan beektu ka jedhu jette. Bakka ijoollee nu nan beektu, umrii tiyya taafte ijoollee guddifa'aa jedhanii galee waan akkanaati. Ijoollee namni ilmoon namni namaa guddisuuf ta'u ofii guddisan likkii tokkoo miti. Inni qarshiif jecha allee ofirraa galchaa turre. Gini wanni sun sirrii miti. Ijoolleen namaa haga sadarkaa nama wallaaluu geetti. Jettee aamsa kana naa dabarsinaan jettee, siilleef ajirii nasihaa, analleef ajirii nasihaa. Innaa du'aayii naa go'aa, du'aayii na bira ba'aa, akkuma fayyama kiyya argadhu duniyaan hin barbaadu. Jettee silaa odoo barbaaddellee eessaa ufti miti isinin je'a. Hordoftoota kiyya, maatii kiyya, du'aayin bira baadhaa. Isinillee ka barbaaddu du'aayimaa. Innaa du'aayin bira ba'aatiin je'a isinin je'a. Isinillee of eega. Yoo uftan, yoo warri meeshaa fudhatuuf ba'us, warri immoo biyya alaatirraa galtanis, Rabbi isin haa tiisu. Rabbumaa kan nama tiisu. Sababa dalagaa. Sababa dalagaa. Wallaahi tachii ka jedhan tokkotu jira. Obboleessa kiyyatu maal naan jedhe, akkana nama lakkafa namni jennaan, reediyee of eegi naan jedhe. Maalinnaan tachi jira naan jedhe. Namuma tuqaniit namumaan lixan jedhe. Ara wanna isin garramu keessa haga bar qarshii dirasii buukii ofiitirraa baasaniitiin namaa kennan dirasii ayyanii bar. Wallaahi wanna kana Rabbi nu haa tiisu. Wallaahi Rabbi nu haa tiisu. Takka nama tokko taatanii illee hin deemina. Lammaffaa sirriitti illee of eega. Tachiin jedhan kuni ofuma nama wallaalchisa jedhan. Ani hin beeku, wallaahi bakka namni aqaniitiin bakka hin taanetti of argan namni hagam rifata. Mentalityn namaa kun namni hagam of jibba. Ani ka ba'eef asi immoo deebi'ee hoo bakka biraatti of argeetiin akka abjuu badduu yoo argan hagam nama shibbireessiti. Kanammoo Idmee likkii ija fuuldura nama deema. Rabbi isin haa tiisu, Rabbi isin haa tiisu, anas na haa tiisu, nu hunda haa tiisu. Nu haa tiisu, innaa du'aayii du'aayii wal bira haa dhaabannu, du'aayii haa goonu, yeroon keessa jirtu baay'ee ulfaattu'a. Isin ja'a maatiiwwan kiyya isinitti eera'e. Okay. Rabbi fayyaa isin haa kennu, Rabbi isin haa tiisu. Akkasin na'oon ormaa luka nurra dhiqattee yoo asitti immoo hattuun nu zarafte gaarii miti. Wallaahi Rabbumaan nu haa tiisu. Ani wanna biraa homaa hin jedhu Rabbuma guddaa. Rabbummaan guddaan nu haa tiisu isiniin je'a. Isa ka humna qabu. Kaaliqa ka humna qabu. Nu humna hin qabu. Wanna tokko hin beeknu garuu sababa dalaguun dirqama keenna.